da'uu natti deebitu taanaan ofiin ajjeesaa jette. Istii utuu si ta'e maal goota sa'aatii kana? Hinjimu? Hinjimu. Qalbiin keessa jiraata malee. Si galeeranii yooni mucaa ishee sana dhiise isheen sunis of miti. Yoon boonii dhiise booniinis of miti. Sa'aatii sanatti immoo booniin namoota gurguddaa naannoo koo jiran beektutti dawwaltee himteetti. Hundumtuu natti dawwalaara booniin bakka of ajjeesuuf itti kana gochuuf itti maal jedhame jechuudha. Ani gaa jiraattu iyyuu jedhe maaliif yeroo sana suusii keessaa deebiseera araada garaa keessaa deebiseera waaqayyoof galatu waan meeqa gorsee deebisee hojii eegalsiiseera. Hojiin sun immoo gaarii ta'eera. Si galeera. Bichaa laayifii baay'ee ture achii booddee mucaan natti deebiteetti booniin asii ofiin ajjeesachaa jirti. Kanaaf filannoon qabu maal ture seete? Sammuu mucaa ishee sanaa eegaa fi maaliif dhaabbata akka isheen hin taane beekan mucaa ishee sana. Si galeera? Because waan ta'ee tashaale wanti fooyyaan tokko gaafa dhufu akka isheen deemtu beeka. Maaliif? Actually nama waa jechuu hin barbaadu garuu faayidaarra namni dhaabbatee si jaallata taanaan faayidaa mara dhaabbatee sokka. Booniin immoo amman arge keessatti jechuudha laa. Booniin amma faayidaan ilaaltu. Si galeera qabaattee dhiiste. Yeroo san amma isheen waa tokko qabaa koon beektu. Yeroo na jaallatte. Onlaayinii marratti wal agarre. Wal jaallanne. Akka waa qabus yoon qabaaddes yoon dhiises dhimma ishee. Isheenis waan qabdu zeeroo irratti yeroo san. Mana kiraayii dirratti amma waan kaffalattu dhabdutti. Yeroo sana baay'ee laayivii irra teessee birriin agashaatti akkaawuntii maxxanfattee biiraa ishee asii dhugaa laayivii irra teessee namoota arrabsiti. Gastii gashitee jechuudha. Warran gashinee fudduu irraa fuutee arrabsiti. Kuni gaasan nageedhaa rikoordii isaa isa booda argeeran. Riilii madhaa. Deebiseera laayifii sana keessaa si galeera booni. Yaadigaa amma sammuu keetti maaltu dhaga'ama booniin gaafa isheen na dhabdee sababa koof laayifii sanatti deebitu. Eshi mucaa isheen sun immoo maaltu sitti dhaga'ama gaafa isheen baay'ee mucaa ishee sanaa wajjiniin bara jaalala keessa jirru keessatti waan kamiin gooniira. Si galeera wantoota ulaagaaleen jaalalaa qaban bara wal jaallannu keessatti jechuudha dhaabbataa ta'uu dadhabne malee. Garuu anaaf akka joosiitti ulaagaa gaa'elaa naan guunne. Si galee ulaagaa gaa'elaa sababa nama dirqama koo miti baay'ee. Wanta amma miidiyaarra naannoo kun naannan garramu. Because booniin dursite beetti waan sana. Sanaan utuu jirru ijoollee kana lamman sammuu ishee sanaa eegaa sammuu ishee kanaa eeguuf ittiin ka'e. Utuu wal bukkee qabee deemsisuu kana gidduutti waan kana illee haasa'uun barbaadu garuu nama kan biraa wajjiniin kan nan argee anumti. Silkii faarratti waan biraa argee baay'ee bataam sammuu koofu waan tan tinii ta'uun barbaanne jechuudha. Mucaa kana faana